Gabrummaan ammaannaan roorroonii falafinnaan ulfinnii haqamtee gadaantummaanii cimnaan shadinaa doomsuu fi fincilaa kaasanii qabsoo bilisummaaf daandii kan saaqanii sabboontan Oromoo gootawwanii kaleessa itti boba'anii kan nuuf ta'an ibsa gurra isaaniin tiksaa gurra naaf ergisaa faajji isaaniin kaasa itti nani garmaamsa faajji isaaniin kaasa itti nan garmaamsa. Yeroo rakkoo fammaattuu meeqa keessa dabarree guyyaa amajjii tokko baga nagaan agarree. Guyyaa Aliyyii Cirrii qabsoo bilisummaatiif rasaasatti dhukaase guyyaa hadhaan gabrummaa danuu mana gabbaase. Guyyaa hundee naabaa qaacee gad dhaabate guyyaa rasaasni waboroorroo jibbaaf dhukaate. Hadhaaf roorroo bar hedduu hunduma isaa dandeenye guyyaa isa kabajamaa baga har'arra geenye. Guyyaa saartuu boonayaaf guyyaa maaramee harqaa baga geenye kabajne guyyaa dhiigalmaan haqaa. Har'as meeqa dhabneem of biraa kichuu kichummaan jette otoo umriin hin gahinnuuf jettee boolla lixxe. Warra nuuf ta'an aarsaa nu yaadate garaanii meemma dandeenyu kaasna warra hin beekne baranii. Warreen akka jaal roobaa warra dhugaaf of laate umurii kichummaatiin kan ba'aa sabaa baate. Goota kuffisee kufee kan akka jaal daraaraa har'a of biraa dhabuutiif garaan keenya nu aaraa. Kan akka jaal Niimoonaa tu mirga isaa falmatuu warra lubbuu deebii hin qabne dhugaan saba isaaf laatu. Warreen akka jaal urjii sabaaf ta'an utubaa warra sabaaf qorichaa diinatti immoo dhukkubaa. Kichuu kichuutti cite goota akka maqaasaa saba isaastu hafuura kute warreen akka eebbisaa. Warreen akka jaal hundee reeffisaa harkifame warra bilisummaadhaaf dhiigni isaa lolaafame. Bilisummaa Oromoof warra sibiila baate qabsoo diddaa gabrummaaf warra rasaasni nyaate. Warra roorroo diddaadhaaf lubbuu isaa qaalii laate warra har'aan nu ga'e ofii kufaa jiraate. Boorataa booree baasu leencicha akka jaal booree sadiina kuffisee reeffa ishee allaattii sooree. Utuu ofiin jiraatiin kanneen nuuf ta'an aarsaa nuti yoo yeroof dhiisne seenaatu isaan faarsaa. Warreen onneen barbadaa gootota meeqa dhabne warra dhugaan falmate Oromoon akka hin cabne. Shamboolla tokkotti awwaalaa kunoo guyyaarraa geenye meeqa of biraa dhabne hundumaayyuu dandeenye. Nuti dhaloonni har'aas kaleessa keessan tiksuuf irreetti wal qabanne kaayyoo keessan dhugoomsuuf irbuu galla dhaabanne. Caba lafee keessaniin daangaa isin nuuf dhaabdan utumnee boruuf dhaamnaa biyya itti isin cabdan. Lubbuu qaaliitti laannee dhiiga kichuu lolaasaa biyya isin kuftaniif nutu walaba baasaa. Biyya isin kuftaniif nutu walaba baasaa.